kooti wabii koo gaafa rakkinaa iddoo boqonnaa kooti gaaddisaa koo lafa onaa guyyaa muddama kooti fira dursee kan dirmatu dhokkataa yaada kooti gad fageessee kan hubatu baay'eensaa gaaddisaa qoraattiidha innaniitti maqee darbee naan taane iddoona boqochiisu keessi koo gaafa dadhabee caba koo dhiibbachuu barbaade dhaqee namas cabee kanaa miidhamni saba keetti ta'uurraa inni keessaa natti caalaa wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni dhuftaa koo gara kennu faasitanii hirkadhaa'anii wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni dhuftaa koo gara kennu faasitanii hirkadhaa'anii jireenya Yoko baradheeraa si wajjin mari'adhaa gooftaako icciitii koo zimnooksu gad fageessee sitti maddaa jireenya yoko baradheeraa si wajjin mari'adhaa gooftaako icciitii koo zimnooksu gad fageessee sitti maddaa. Tirkattee kuufnaan harki kee lafaan kaasee yoo guyyaa rakkinaa Yesuus koositu qopheessee silaallee badeenaaf barbaadameyyuu hin argamu harkisa jaalalaa keef malee anoo hin yaadatamu gooftaako harkooluun sitti gaalaa danda'ee kophaan jiraadhu ija koo Raketan ulfuudhaa ittaan jajjabin argadhu baroota burqaan baay'ee abdaadhee gaafannee waddeenan dhabee miltolfoon warraan wajjin adeemu nagatamee gaafani dadhabee. Kokkoduun baay'atee garaan namoota wal dhufee gurmuu gaarii diigamaa gaafadhaan jaalala laafee tokkummaa eeggachuudhaaf waliif obsuun danda'anii icciitii gabaabaasu obbolaanee wal hammeessanii jireenya waliif kan abdataa mal wal miidhuuf karaa barbaadu dadhabuuf. Walii gammaadu kiyyoo kaanii wal gaadu hinaafa keeffachuun guddaate walirratti ka'uun baay'eedha gatamuuf ajjechaa obbolootaaf sababiin wal isaaniidha abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu. Harki kee mana hin dadhabu abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu harki kee mana hin dadhabu nageessaa jireenyaaf anoo beeka si biratti dabala hin barbaadu waa'ee koof karaa hundaan si eega naaf furtaa rakkoosaan itti adu. Oonif lubbuu qobsine amanadha sittan of gata shakkii malee karaa koo waan hundumtuu dhumaadha bira qabaateen qabuun tokkollee
nageessaan jireenya faanoo beeka si biratti dabala hin barbaadu baay'ee koof karaa hundaan si eega naafurtaa rakkoon salphitaadhu fooniif lubbuu koomsini amanaadha sittaan of gata shakkii malee karaa koo waan hundumtuu dhumaadha bira qabaata hin qabu tokkollee. Isaan baafame hundee nagaa kana irratti ijaarame birri aangoon du'aa narratti aboon qabu dukkana si darbeera namuunan qaqqabu isaa jireenyi koo isaa jireenyi koo Yesuusina hundeen nagaa koo isaa jireenyi koo isaa jireenyi koo Yesuusina hundeen nagaa koo. Tola foji gaarii Isumaan nadhaabee qulqullootaan qixxee gaarii goota'iraa qooda ofii kootii maaltu addaan na baasaa Yesuus gooftaa kootii isaa jireenyi koo isaa jireenyi koo Yesuusina hundeen nagaa koo isaa jireenyi koo isaa jireenyi koo Yesuusina hundeen nagaa koo. Keessa koo jiraata Qabi fitta malee warmatti na
Yesuusidha hundeen nagaa koo. Isa jireenyi koo, isa jireenyi koo. Yesuusidha hundeen nagaa koo.
dandeessisu alleluuyaa nan teessisu kaadutaalee naan jedha waaqessi naan jedha keessa kooti kaadutaalee naan jedha waaqessi naan jedha keessa kooti galatarratti gaalata galatarratti gaalata siifalaadha yaa gooftaa siifalaadha yaa gooftaa siifalaadha yaa gooftaa galatarratti gaalata galatarratti gaalata siifalaadha yaa gooftaa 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 baay'ee naaf ta'etu jiru jaajachuu nan dandeessisu alleluuyaa nan teessisu kaadutaalee naan jedha waaqessi naan jedha.